Barnoota, barnoota, har'as barnoota, kana ta'uu qaba, kaayyoon Oromoota. Arraggaa, arraggaa, abbaa faxara nyaannee abbaan fedhe harkula ilkii soddomman irraa gannaqaa aan nama makiinaa 10 tumu waluma laallamee. Har'a dirqumaan iyyaa'ee nama kadhadhee tumamullee tumamee an silaa bakka nama itti gaa magaalaan tun guutuun. Har'a waluma laallaa abbaa fedhe irraan deema. Silaa dalagalleen hin jirtu. Aboo! Boo! Kiyya! Oo oo. Maal godhu jirtu ooyiruu namaa keessa? Oo, jimaallee nuqqaaleeti kanuma nyaanname boo. Ayya ayya! Maali jimaan dhabameeti dilana kana nyaattaniin? Boo, kunillee bar magariisa bar. Ayyaa, si qofa moo magaalaa guutuu dhogan? Boo, biyya guutuu, magaalaa guutuu akkas ta'eeti. Ati silaa maraatti jirta, duraanuu maraatti sirra dhadhu, ammoo ooyiruu namaa keessa maal gurtaa? Ooyiruu namaati, ooyiruun teenyaa bar, obboleessa kiyya. Waan namallee teenya jechuu eegaltanii. Hayi, waan namaati. Aboo kiyya, ganama bar jabanaa giseen godhin haasa'uu illee hin dandeenyu, mee gaaddisan jalattiin deemee mee jabanaa godhee gad deebi'a qoy. Ayyaa, bakka akkana taanaan ooyiruu namaa keessa turte jechuudha. Ooyiruu namaa maaltu godhe boo? Ooyiruun teenyaa bar, tana eenyu ta namaa godhatee godhe? Ayyayyee, mati mee nu harkisme. Hadiisa dheeraan dandeenye. Kiyya, gaaddisa kiyya birallee na qochifte, isa maal taate hoo? Maali gaaddisa? Gaaddisa kiyya birallee na qochifte, isa ati. Warra gaaddisa kana jalatti hin qamaa akkam? Bu'aa kiyyaa dhamaa gaaddisa kana jala qamaata. Bu'aa Hin kootu qabu. Kootu mee as teenyaa kootu. Har'a si wajjin haasa'u taa'i gadi. Ati hogguun akkas ilaalu nama beekamaa tokko fakkaata. Ayyaa, magaalaa guutuun na beekamee dubbatan wayii si qofa. Silaa wayiin sitti himachuu barbaade. Maali isin? Kun ati waa sitti himadhume. Natti himadhu, rakkina hin qabu. Bar takkaan akka kaayee Ayyaa, maal? Naannoo nagartu. Qarshii lamaan bitan sanii. Duuba tana si kaaniif si jaalatte jechuudha isin. Maalittiin beeka atis? Eenyu isheen sila? Micoota akkasa ta gizee hunda mana barumsaa warraafattee dhuftu takka. Eenyu isin nin beekan? Gurree takkasa. Ayyaa, gurree zammaasha. Maali? Tashi fakkaatu sanii. Zammaa isi maali? Filmii dalagu jira seete? Zammaa jechuun isin bakka isin lameen takka jechuudha. Tashi fakkaatu sanii. Maalittiin beeka san? Bakka isin beekan Sanuma. jira walirraa deemtanii isin. Rabbi bakka guddoo isin haa geessu. Baasni nu dhufe. Gurree gurraacha irraa jaalalli si qabee. Maalittiin beeka? Wayi. Nakka wajjin. jechuudha. Sikkaatte. Ee, nakka. Duuba atileen saabii maa gowwoomte? Dirqama isin sikkaatteef amma si feete jechuudha. Maalittiin beeka gaan? Ati duuba takka irraas hin qabne. Amboo takka na qabdeen beeku. Wallahi. Wallahi. Isuma qabdee jechuudha. Isuma qabde malee an takka na qabdeen beeku. Bakka egaa akkuma falaa goona, yoo micoo fuudhuu barbaaddellee harree firta mananii qabdanii misa. Shan qabnaa hoo? Bakka sanumaan makiinallee goonee re'een firii lameen takka jirti san gurguree bakka si goone, rakkina qabu. Waa gurree moo fittiin fuudhu waan isin qaattee firraa hin baatu. Firraa hin baatee darbaame. Laal. Firraa hin baatee darbaame. Saahibii. Saahibii. Ana amma jechuudha. Saahibii, ana amma akka saahiba kiyyaatti qottee jechuudha. Waan inni si gorsu. Gurreen fuudheen dhugaadha. Maaliif beekte? Because sababni moo ati gurraacha. Gurrallee gurraatti. Black እና black ሲደመር yaadi kaatillee. Negative. Kanaaf hin jaami. Negative fi negative positive ilmoo akkamii dhaltamee yaabbilan. Tanaaf hin jaami. Asiidii. Waay waay waay, wallahi bitti bultan. Amma kiyya, amma waan dheerallee naas miti. Amma mee ati nama tokkotti illee isin maquu himi. Jaalatti isin qabne. Nan qabne. Mee wallahi. Hoo, takka jaalatummaa nan qabne. Waa jaalattiin waan taate hin beektu haa. Hin beeku sin Amma jechuun. Amma na dhaggeeffadhu, waan si gorsu jechuudha. Ati biifuu amma dulloomu jirta jeetee. Ilmoo teete fuulduraatti yaadu qabda. Ati gurraacha, mucaa gurraacha isin gisee fuute ilmoon isin keessa baatu maal haa taatu, yaa rabbi sodaadhu. Maalittiin beeka saniif hin jaamisa. Bakka ati amma takkuma laallee si fuune, yoo ati gurreen hin fedhetti illee no fedhi fedhi bakka. Fedhii tee kan goona Hin taane ree. hin taane, hin taane, hin taane, hin taane. Hin feetu? Ta biraa si dalagaa bakka. Eegaa. Sumaa jarjaree bartaraa duraatu. Bakka amma akkam goona ree? Amma tanuma biraa laalla malee. Hin taane. Hin taane. Akaafuu jirtanii? Akaafaa ittuma jirtanii ree? Ittumaan jiru no. Bakka fayyaa ta'e egaa ammaan illeen as gadii namni wayii eegaa beekte. Dargaa takkaan qaba saniin daddalagee bakka siif hin dawwala. Ayyee, deemu. Silkiin qabdaani? Silkii an ammaaf harkaa qabu wanni lakkoofsuma kopheetti ji'a 39 sanumaan dawwalte. Irraa jettaa? Waldee isin qabdi ati siifuu gizee ati dawwaltanii yaamte wanti na kaasa rakkina hin qabu. Deema, Rabbi isaa Bakka gargaaru. nageessaa yoo. Haa, suuta deemu, guggufatini. Baasaan bakka harkiin lakkisu. Indee mucaan narra xiqqaa jaalaan na qabin ancaasanu. Way ijoollee jabanaa. No mucaa gurreen fedhe yaa gurree inni gurraacha. Ishiin gurraatti meeqa mana deema yaa Rabbi jaalladha. Ganna fedhii isaati yoo isiin inni yoo isumaa gurrumaa fedhe jee maal haa godhu akka saayibatti kanan akka nama bakka yaadeetti jira hangaan dandeettii mee bakka kana booda Rabbii fedhe yoo inni fedhe isiin fedhe jelle isuma itti kana. Amma gaa inni silaa michoo isii malee yoo fedhu jelle bakka isuma itti funa gaa fedhii isaa numa guunnaaf maal godhe Rabbii michoo irraa qabsiise. Ajaa'ibuma Oromoo. Kanneen aaree dhufee gammachuun na galchee kun koflaa.